sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko kan wajjin ilaallu ta'a. Isa nagaa nuu laate, isa nu faana ta'e, isa nu gargaare kana galateeffachaa bara keessatti, yeroo keessatti baanee galuu keenyatti isa nu gargaare kana waaqayyoon eebbisaa, waaqayyoon galateeffachaa. Yeroo kana immoo sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko kan ilaallu ta'a. Sagalee bara kana keessa ittiin darbinu, sagalee bara kana keessatti mo'icha nuu laatu, sagalee nu ittiin moonu, sagalee nu ittiin darbinu, sagalee nu ittiin mo'icha argannu, sagalee abdii, sagalee jireenya keenya ijaaru, sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko nan dubbisa. Akkas jedha sagaleen waaqayyoo. Anbaaqoom 2:1 nan dubbisa. Akkas jedha. Ani iddoo dhaabbatanii eegan irra dhaabbadhee nan eega, qoobii sana irras nan ijaajja. Kunoo dubbii inni anatti dubbatu nan dhaga'a. Wanta ani isa komadheefis waan inni deebisu nan ilaalaa. Eenyutu kana dubbata? Anbaaqoomtu kana dubbata. Mata dureenani amma irratti dubbachuu barbaadu hamma waaqayyoo isa dubbate raawwatutti kan jedhu sagalee waaqayyooti. Hamma waaqayyo isa dubbate raawwatutti namni maal gochuu qaba? Namarraa maaltu eegama? Maal gochuu qabna? Ati maal gochuu qabda? Hamma waaqayyo isa dubbate raawwatutti. Iddoo dhaabbatanii eeguun malurraa dhaabbatanii waaqayyoon eeguudha. Iddoo dhaabbatanii eeguun malu, iddoo dhaabbatanii waaqayyoon eeguun malurra dhaabbatanii waaqayyoon eeguudha. Lafti irra dhaabbatanii waaqayyoon eegan, iddoon irra dhaabbatanii waaqayyoon eegan eessa? Iddoo kam? Waaqayyoof galanni haa ta'u. Hamma waaqayyo isa dubbate siif raawwatutti iddoo dhaabbattee waaqayyoon eeguun siif malurra dhaabbadhu. Anbaaqoomtu akkas jedha. Lafa irra dhaabbatanii eegan irra dhaabbadhee waaqayyoon eegan. Bakka hin gadhiisu, iddoon gadhiisu. Hamma waaqayyo isan dubbadhe naa raawwatutti, hamma waaqayyo fiixaan naa baasutti, hamma waaqayyo isa kakate sana naaf raawwatutti, hamma ijaan argutti lafa dhaabbachuun naaf malu. Lafa itti waaqayyo dhufee na argu, lafa itti dhufee waaqayyo na eebbisu irra dhaabbadhee waaqayyoon nan eega. Fuula waaqayyoo irraa hin badu. Abboommi waaqayyoo keessaa hin ba'u. Yaada waaqayyoo keessaa hin ba'u. Nan eega fuula waaqayyoo dhaabbadheen. Anbaaqoomtu kana dubbata. Firoottan koo al takka takkaa waaqayyo dhufee iddoo keenyaa nu dhaba. Iddoo dhaabbatanii waaqayyoon eegan irraa sokkine argamna al takka takkaa. Kanaaf iddoo dhaabbatanii eegan sanarraa hin deemin. Amanamummaa keessa dhaabbadhu waaqayyoon eegi. Sagalee waaqayyoo keessa dhaabbadhu waaqayyoon eegi. Inni isin haala laalte inni isin iddoo kee gadi inni isin dhaabadhu. Qulqullummaa keessa waaqayyoon dhaabbadhu eegi. Anbaaqoom garbichi waaqayyoo akkas jedha. Lafa dhaabbachuun malurra dhaabbadha. Hin gadhiisu iddicha. Lafa qulqullummaarraa dhiisee hin deemu. Amanamummaa keessaa hin ba'u. Waaqayyoon sodaachuu keessaa hin ba'u. Dhiisee hin deemu. Nan eega waaqayyoon. Hamma waaqayyo isa dubbate si raawwatutti, sin eebbisa jedhee hamma waaqayyo si eebbisutti, sin fayyisa jedhee hamma waaqayyo si fayyisu, lafaan si kaasa jedhee hamma waaqayyo lafaan si kaasutti fuula waaqayyoo iddoo dhaabbatanii eeguun namaaf malu. Iddoo dhaabbatanii eeguun siif ta'uudha. Dhaabbadhu waaqayyoon eegi. Abdii kutattee hin deemin. Obsa dhabdeen sokkiin. Hin dhufa waaqayyo isa dubbate si raawwachuudhaaf. Eebba siif qopheesse sana biraan si ga'uudhaaf hin dhufa waaqayyo si gargaaruudhaaf hin dhufa. Ati garuu hin deemin. Iddoo dhaabbatanii iddoo dhaabbachuun naaf ta'uudha. Dhaabbadheen waaqayyoon nan eegaa. Ilaa akkas jedhama. Sawwan dallaa keessaa yoo dhiban, hoolonni gorantoo keessaa yoo dhiban, wan namni nama jajjabeessu yoo dhibe, haalli yoo hammaate lafa sana lafa dhaabbatanii waaqayyoon eegan sana isin deemu. Hin gadhiisu bakka koo. Inni isin bakka kee dhiisu hin deemin. Fuula waaqayyoo duraa hin fagaatin. Waaqayyoo duraa hin dhokatin. Hin deemin. Hin dhufa waaqayyo isa dubbate siif raawwachuudhaaf. Iddoo dhaabbatanii eeguun ta'urra dhaabbata. Eessa laati? Iddoo dhaabbatanii eeguun namaaf ta'u eessa?
amanamummaa keessa, qulqullummaa keessa, waaqayyoon sodaachuu keessa, kadhannaa keessa. Hin dhufa waaqayyo isa dubbate siif raawwachuudhaaf. Waan siriisi sitti hin fakkaatin, ati hin deemin malee waan si gate sitti hin fakkaatin waaqayyo dhufa. Tarii cunqurfama keessa jiraattata, tarii haalli mijanne ta'a, tarii dhukkuma keessa jirtata, tarii hiyyummaa keessa jirtata. Waaqayyo dhufa. Sana keessaa si baasuudhaaf, sana keessaa butee si baasuudhaaf hin dhufa waaqayyo. Hin deeminati. Hin sokkiin fuula waaqayyo. Abboomni waaqayyo hin cabsin. Abdii kutattee hin sokkiin. Siif dhufa ilmi waaqayyo. Oh, hallelujah. Siif dhufa waaqayyo. Siif dhufa. Kanaaf akkamitti deemtare? Inno inafu nan dhufa idee inafu waaqayyo. Nan dhufa innaanoo inufa. Nan si kaasa lafa innaanoo si kaasa lafa. Nan si eebbisa innaanoo si eebbisa. Maaf deemta waaqayyo bira. Maaf dhiistee sokkita hin sokkin. Laftitti dhaqanii haara galfatan hin jiru. Laftitti dhaqanii boqatan hin jiru. Laftitti uffeetu hin jiru bira. Waaqayyo dura dhaabbattee haara galfachuu ni dandeessa. Haara si galfachiisa waaqayyo. Akkasumas isin dadhaboonni koottaa. Bahanis kan isin tulfaane koottaa malee haaraan sin galfachiisa. Kun ka warra haara galfii dhabaniit, kan kun ka warra baha baataniit. Waaqayyo haara si galfachiisuudhaaf, waaqayyo si boqachiisuudhaaf, waaqayyo namatti si dabaluudhaaf hin dhufa waaqayyo. Ati garuu lafa dhaabbatanii eeguun ta'uura dhaabbadhuuti waaqayyoon eegi. Haalleluuyaa. Lafa dhaabbatanii. Tarii yoo dhufee si dhabe. Hin dhufa waaqayyo tarii yoo dhufee si dhabe. Bakka sana hin jirtu yoo ta'e eebbi kee rarra'ee hafa. Ulfinni kee rarra'ee hafa. Otoo waliin arginaaf ta'a. Hin deemin. Lafa dhaabbatanii eegan irra dhaabbadheen waaqayyoon eegaa. Sodaa waaqayyoo keessa jira. Sodaa waaqayyoo keessa jira. Waaqayyoon naggeeffadhu. Waaqayyoon nagayi. Hin dhufa waaqayyo. Lafa dhaabbatanii eeguun namaaf ta'u. Lafti ati dhaabbattee waaqayyoon eeguun siif ta'u hin wallaalu. Yaadni kee beekama, qalbiin kee beekama. Rakkatte malee, hin sodaatte malee, tarii namaa gadan taa'etti malee, tarii hiyyoomina fa'etti malee, tarii rukutamina fa'etti malee. Lafti ati amma dhaabbattee waaqayyoon eegdu kun waaqayyo faana wal si argisiisa. Hin argitaa waaqayyoon. Dhufee si argaa waaqayyo. Amanamummaa keessa jirta. Qulqullummaa keessa jirta. Hin dhufa waaqayyo. Hin si argaa garuu achitti. Kanaaf garbichi waaqayyo Anbaaqoom lafa dhaabbatanii eeguun namaaf ta'urra dhaabbadheen, lafan dhaabbadhee eeguun naaf ta'urra dhaabbadheen gooftaa koon eega. Isan itti madhe sana harkaa fudhachuudhaaf, isan isatti boo'e sana deebii isaa argachuudhaaf, isan nabe sana argachuudhaaf, abaakaatiin isan argachuudhaaf nan eega dhaabadheen eegi waaqayyoon. Tarii bukkee keerraa warri waaqan beeku. Warri waaqayyoon hin sodaan, waa biraatiin badhaafamu, waa biraatiin guddatu, waa biraatiin jijjiiramu ta'u haa ta'u. Kan kee garuu inni waaqayyo harkaa, inni waaqni qabatee dhufaa jiru ulfina. Ulfina dachaa meeqa? Kabaja dachaa meeqa? Fayyina dachaa meeqa? Eebba dachaa meeqa? Kanaaf akkasan siin jedhe lafa dhaabbatanii eeguun ta'urra dhaabbadhuuti waaqayyoon eegi. Ilmi waaqayyoo isa ati isatti matte sana qabatee harka isaatti dhufaa jira. Si dhufaa jira waaqayyo. Waaqayyo si gargaara, lafaa si kaasa, hin si jabeessa, hin dhufaa. Lafa dhaabbachuu siif ta'urra dhaabbadhu waaqayyoon eegi. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin laficha cimsee kan si dhaabu, iddoo sanarraa kan sin kaachifne, iddoo sanarraa kan sin buqqisne, ila humna waaqayyoo si kadhadheera. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin cimii dhaabbadhu. Amen.